السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم هرتفتو تجانا رزانتو توب رزان توب هرّا كنين قبتي تني دوفة أكمت جوجا كين كل قول كل فنا يكين مو أكمت فولا كين حالا قاريتهين كلا كرام الله فان wantoota uumama mana jiruun fuula keenya bareechifannee laaffifannee wantoota gara garaa fuula keenya irratti argaman waan akka gurraachaa waan akka adii haaluma fedheen haa ta'u waan fuula keenya bifa bifa hedduu godhee nurratti mul'atu har'a ofirraa qulqulleessuuf kan qabatee dhufe akkamitti kan qabatee dhufe kun kanaafi chaanaalli razaantuub jedhu uummata kiyyaa. waan gaarii gaggarii hedduu qabatee isiniif dhufaa jira haaluma kanaan chaanaalli kun chaanaala haaraa yoo viidiyoon isinitti olee daawwattanii jettan subeskiraab laayik gochuu hin irraanfatina kanaafi kan har'a fayyadamuuf qabannee dhufne wanuma mana keenya hundayyuu jiru waan hundi keenya fayyadamnee nyaannee dhuunnee jennuu waan taheef jecha kanaafi har'a kan qabadhee dhufe maal yoo jettani. Harcee haisaa harchee Boqqolloo, harcee maaliti ruuzaa wantoota mana keenya jiran jechuun timaatimii maal siniin jedha hordoftoota fi kuni kan namni marti nyaatu mana nama mana maraatu jiru. Kanaafi inshaallahu rabbin nuu haala affisu haaluma gaariin haaluma laafaa taheen tolfannee fuula keenya dibannee. haa fayyadamnu isiniin jedha kana males immoo hundee ka'umsa madda rakkinna fuula keenya irra gahe beekuun nurratti dirqama maaliif jennaaniin dhimmoota. Waldhaanuf waan san fakkeenyaaf hir'ina hirribaa irraa yoo kan ta'u ta'e beekuu qabnaa hirriba kenna sirreeffachuudha hanga takka isa lamaffaa mootiyyuu boratii kenna kan irra ciifnu rakkina isarraa yoo ta'e qulqulleeffachuu qabnaa qulqullinni wama kam irratti tuyyuu barbaachisallee isa lamaffaa mootiyyuu aarii irraa yookiin. Cinqatii irra namni kumuu iyyuu jireenyi kunu nama aarsaa jireenya kana keessatti namni hin aarreen yoo aarii irra kan ta'ullee taate beeyne sirreeffachuu qabna. Dabalataan ammoo iyyuu yaada yaada gara garaatu jiraa ilmi namaa kun hin yaadaa. yaadan kun namaan guutuu yaadas yoo tahee. Laallee binee sirreeffachuu qabnaa haga takka hir'isuu qabnaa rabbummatu guutaa guutan rabbummaa isa lammaffaa moo isa xumuraa irratti wanni nu beekuu qabnu maan nyaanna maal dhuuninaa beekuun barbaachisaadha nurratti namoonni keenya maan nyaanna maal dhuunina hin beekan maaltu na mana keenya keessatti godhamu irra caalaan itti uffata nyaata gaarii yoo jedhamu nyaata namni keenya kan beekuun fooniifi lukkuu qofa. irra caalaan nama keenna kanaafi hordoftoota kiyya ani kan isinin jechuu barbaadu maal nyaannaa maal dhuuninallee beekun barbaachisaa rakkinna maalii irraa kunnarra gaheelleen beekun barbaachisaa maaliif jennaaniin wooma kamiyyuu hundeen rakkoo maaliidhaa madda isaa beekun. bu'uura isaa beekuun hedduu barbaachisaadha. Kanaa fi hordoftoota kiyyaa har'a kan hin qabadhee dhufe e, haaluma kana fakkaatuun kunoo harcee boqqolloo maankaa tokko e, harcee haayisaa maankaa tokko e, akkasuma immoo tuyyuu harcee ruuzaa maankaa tokko aanan illee harcee maankaa tokko fidee haaluma kana fakkaatuun aanan nam warroonni aanan harcee hin qabne harcee kaan maankaa tokko fayyadama. Sanboodaa immoo timaatimii. Eh, Cafaccafannee timaatimii haala gaariin daakkannee tolchinee Timaatimis mankaa tokko saanii tokkotti walitti goonee jechuudha saani tokkotti walitti laayiin boo dasanii fuula keenya haala gaariin saamunaa irra deddeebi'ee kan isin ittiin waalama saamunaan nu barbaachisu fuula keenya addaan baafnee beeynee saamunaa fuula keenyaaf mijataa ta'e fayyadamuun nu irratti fuula keenyaaf inni tokkoffaan eeggomsa cimaa haa goonu hirriba irratti akkasuma. haala qulqullinnaa irratti walqabatee fuula keenyaaf dirqama e, haala kana fakkaatuun. Saamunaan erga dhiqannee geessinee waan kana walitti tolfannee timaatimii akkuma jedhe hin daakkannaa tokko harce ruuzaa maankaa tokko harcee haayisaa maankaa tokko e, harcee boqqolloo maankaa tokko kana guutuu isaa waliin naidhee aanan maankaa tokko e, warroonni aanan e, harcee hin qabne ammoo too aanan dhangala'oo godhachuu dandeettanii rakkoon tokkoyyuu hin jiru walitti فولا كان حالة غارين ديك اني مال مالغونا نتّي فولا نتّي غوغا فولا نتّي تيباني erga fuula keenya dhiqannee geessinee jalqaba fuulli keenya bishaan irraa haa gogu erga bishaan irraa gogee geessinee waan kana fuula keenya dibannee daqiiqaa soddoma dirqama ofirra tursiisu daqiiqaa soddomaa olis tursiisuun nun barbaachisu daqiiqaa soddoma tursiifnee fuula keenya maalin dhiqannaa bishaan oo'an amma dura saamunaan dhiqannee mitiire amma immoo saamunaan hin dhiqannu bishaan oo'aa taheen dhiqannee. Booda sanii ammoo bishaan qabbanaa yaa jiddu galeessa taheen ofirra lollaana tumura irratti jechuu san booda saamunaaf ittiin kaleessinu fuula keenya galgala yeroo roofnu hundaayyuu waan fuula keenyaaf ta'u fuula keenyaaf barbaachisu hanga takka kireema wayii dibachuun barbaachisaadha. الغالي روح اقفولي <applause> واللي ما زيت زيتون عندي زيتي هدو تجرا إن شاء الله قبي براتي سنيف كوبي إن شاء الله تعالى ربنا هلا فيسو بإذن الله كنوان جتا جابات جبادة فولك إن جابانو بريدني shamarraniif barbaachisaadha rabbii nuyyu bareechee nu uume keessattuu fuula keenya sirritti haa eeggannu qaama keenya maal nyaanna maal dhuunaa haa beeynu maaltu na miidha maaltu fuula kiyya na balleessallee haa beeynu kanaaf hordoftoota kiyya shamarran keenya heddu miidhagina keenya haa eeggannu ani wanna kana yoo irra deddeebi'ee kan yaadu ta'e shamarran saba biraa guutuun isaa aramnis ajabnis saboonni hundi isaanii maashaa allah fuulli isaanii ani maashaa allah isaanii jedhe rabbi Fuulli isaanii mashaallaan naxaadha. Garuu uummata Oromoo keeyyaa keessattuu dubartiin teenaa dubartiin teena gara lixa Oromiyaa kana wallaahi fuulli isaanii bifa hedduu qaba. Bareedduu fe'ate bifa lama sadii qabdi. Kana waan ta'eef maalidhaan rakkinni ka'umsa maan nyaadha maal dhuga akkamiin qabe akkamii fuulli keeyyaa kana na ta'e of dagachuudhaan of barbaachisaa miti. Of yaadachuun barbaachisaa Maaliif of daggannaa? Lubbuu tana rabbi aga nama jiraachisuun beekamu waan taheef of dagachuun barbaachisaa miti. Ufaa yaadannu, ufaa beeynu, rabbuu nu bareechise, nu mi'eessee nu uume waan ta'eef uf tuffachuun bu'aan qabu keessattuu shamarran tokko tokko warri heerumee jedhe wayi lammataa heerumaa jedhan jechisuun dogongora. abbaa manaa keetii fuuyyuu bareeduun barbaachisaadha yoo heerumuma qofaa fi kan bareedanii miti hundumaa fuuyyuu gorsa shamarranii kan jedhu yoo rabbiin alaa fi seedhe fedhii rabbiitiin chaanaala kanarratti al tokko torbaanii qabadhe kan isiiniif dhufu tahaa kanaa fi chaanaali chaanaala haaraayaa sabiskiraab gochuu hin irraanfatinaa jechaa haaluma kana fakkaatuun dibattanii xumurtanii horaa naabulaa oromootiyya hanga video biraatiin walitti